Irreechi ayyaana uummatni Oromoo dukkana gannaa keessa darbuun ifa birraatti cawu isaa labsudha. Labsii kana qooddachuufis uummatni Oromoo bitaaf mirgaan sabaaf sablammoonni biroos gara handhuura Oromiyaa Finfinneetti wal gahaniiru. Fulbaana 21 guyyaan har'aa yeroo bariitus jila hundaaf mataa kan ta'an abbootiin gadaa Oromoo osoo gara malkaa hin bu'in dura irreecha kana irreecha nagaa nuuf taasise jechuun uumaa kadhatan. Waaqni nagaa, lafti nagaa, biitti nagaa, biyyoon nagaa, bariin barraaqaa nagaa, birraan bariin nagaa, bariin barraaqaa nagaa. Yaa waaqa tuulama uumte, yaa waaqa tuulama sadeenii, yaa waaqa tuulama nagao, dirreen teetuun biyya tana haa baattu, dirreen teetuun biyya tana haa baattu. Yaa waaqayyo dirree tana, dirree misoomaa goote, dirree nagaa goote. Keessummaan kun imaltaan kun nagaan haa galu. Gadaantun gadaa nagaa taatu. Jilli kun jila nagaa haa ta'u. Namuu irreeffatee galata isaa nagaan haa galu. Abbootiin gadaa eebbaan karaa tolchatan, irreeffannaa hora Finfinneetis ka'an, shamarran dura buusan, haadholiis itti aansan. Aangoo olaanaa osoo qabaatanii jiranii tarree sadaffaarra hiriiruun dudhaa irreechaan mirga dubartootaaf qabu calaqqisiisaa maree hoo jechaa malkaatti bu'an. Halkan dukkanni gurraachi ifaaf bakka lakkisuu yeroo eegalu dukkana gannaatii gara ifa birraatti ce'uu labsuuf malkaa eebbifatan. Abbootiin gadaa osoo malkaa hin tuqin namni malkaa tuqu hin jiru. Kun safuudha. Ifti aduu yeroo mul'achuu eegaltus abbootiin gadaa irreeffannaa eegalan. Marga jiidhaaf ilillii bishaan tuqsiisuun jama'a irreeffannaaf bahe eebbisan. Ifa birraatti ce'us ifaan labsan. Malkaan erga saaqamee booda uummanni irreeffannaaf bahe wal duraa duubaan irreeffate. Waqtii irreeffannaatti sabriin waliif yaaduun wal kabajuun calaqqise. Irreeffannaatiin booda uummanni malkaa bu'e yeroo deebi'u ifa birraa argu isaaf gammachuu guddaatu fuula isaarraa ifaa. Kan walirraa fagaatee wal'arree ture birraan bariinaan wal argeera. Yaadannoo kanas suura waloo ka'uun hambifatu. Gammachuun dhiichisuus eegalan birraan bari'eera waan ta'eef. Saba uumaha gurraacha uume gurraacha uumamnis gurraacha. Irreessi yoo birraan dhufu galanni rabbiif gumaacha. Badheessi kan tulluutti bahanii birraan gara malkaa. Dhugaan ilma rabbiiti kadhadhu eebbisi isa harkaa. Irreechi akkasii irreechi nageenyadha, jaalala, obbolummaa fi wal danda'uudha.